waan bara kana. Maal haa jedhu maal haa dhiisu? Saree kaatee duttuu leenca kufee ciisu? Ifni ka'ee dheessa dukkana calaqqisu? Hattuu saamee fixee dureessa salphisu? Akki dur faallayee yoo nama rakkisu? Fokkataa bareedee argaa nama harkisu? Bareedaa fokkatee daalachatee ciisu? Baaseetan dubbadha gongumeen callisu? Maal haa jedhu maal haa dhiisu? Jechatuu dhabame arrabni koo qabame, dhugaan awwaalamee sobni immoo faarfame, gamni ukkaamamee gowwaan seenaa hime, yakkamaan kabajamee hayyuun ni reebame. Harreen garbuu nyaattii dirree keessa kaataa, fardi sakaallamee himimsuu sodaata, guddaanni ergamaaf xiqqaanni ergata, keessummaan ultaree hundaaf qooda laata. Faallatu baay'ate maaltu ta'e laata? Faallaa fi faallessaan duras wal fakkaatu, nyaataan nyaata fixee baasa waan isa nyaatu. Takkaa hin milkaa'uuf takkaa isaan taatu, namni waadaa lammii keessaa bayee nyaatu. Waan xinnoodhaan kufaa hammamis jabaatu, hin tolu hin bareedu booddimmaan isaatu. Maal taate naan jettu nagaas hin daganne, baga jiraattani baguma jiraanni. Akka rabbii guddaaf hafnee har'a geenne, waa'ee keenya kanatu faallayee rakkanne. Laafaanis nu quuqaa yoo itti irkanne, asoosama dheerate isa addan cinne. Harka qullaa gallaa keenya ormaa qoonnee himmiinu miidhamnee keessaa galla boonne. Rakkoof toleen jennu falmachuu itti beekna, injifannoo aduwaa ragaadhaaf akeekna. Nafxanyaaf wiyyaanii cabsi qeerroon keenna, ormillee nu beeka nutillee of beekna. Seenaa dhiyoo tanaa kan har'aaf kaleessaa, gurmuu wal dubbisee kan alaafii keessaa, sabboontonni ba'uun oppidiyoo keessaa, dhiigni keenya bubbisee horarsadii keessaa, dhiigni bishaan seene halluu dhadhiimessa, amboof shaashamannee ajjeef qoree keessaa, nageellee fi dodola as aanaa muunessaa, gujii fi boorana roobeen baale keessaa, qabneen awwaalanne jajjabaa gameessa, foon saaniitu ta'e nyaata waraabessaa, manni hundi booyee oromiyaa keessaa, garmalee baay'ata maalan himee geessa. Erga dubbiin cinee wayyaaneenis baqattee qinxaaboo fi qabeenya mallaqallee hattee bakkee argama ishee maqaleedha godhatte waan jirtu of seetee achumaa dhaadatte. Gurmuun asitti hafe magaalaa Finfinnee qeerroo du'aaf hidhaan xiiqii biraan cinne taankiif baankiinillee erga womaan finne. Inni aangoo sobaa maqaaf harkaa qabu yaadee uffifatee waan ta'u yoo dhabu kan alaafii keessaan iddu yoo dadhabu narraa fuudhaa jedheen aangoo fedhan qabu. Gabaabsee tan kaa'e yeroon naan dhaqqabu. Gaafanas gammannee milkiin dhufe jennee bu'aa qeerroo jennee yaanee ililfannee jarri keenyas tokko dharti jidduun seenne. Hayyuun biyya keessaaf alaas mari'atee dorgomaa qopheessee teessoo waliif laate. Dubbiin cimtuun asiin injifannoo nyaate. Murni biyya bulchu deddeebi'in mari'atee jibbus maal godhaami garmalee rakkatee amaanaa hooggansaa abbichuudhaa laate. Fayyineerra jenneet keessoon kan gubate guyyootaaf gad ba'ee gammachuu ibsate. Sifaarsaatan ture abbichuu an sirritti. Sifaarsaatan ture Dr. Abiyyi sirritti. Ejjannoo jijjiiruun garuu akkamitti? Dhiigaan qabnee finnee yoo kennanne sitti? Baqattoota waamtee galchitee biyyatti? Koottaa galaa jettee jaarsa erguun itti? Suuraa kee baadhannee dugda keenya irratti? Siif gammanne malee yoom hinaafne sitti? Eboo ofii qarreen waraanamne akkasitti? Bu'aa qabsoo keenyaan godaantee soddatti? Saroota gad hiiktee faarsitee nurratti? Du'aa ol dhaabsisuun kaayattee cinatti? Leencota awwaaltee gadheen itti dutti? Du'anyaan dhufoon erga mi'aaye sitti? Maaltu si hafere yoo kanaan alatti? Hiriyoota dhiyoo kee awwaaltee dhaabbitti? Tasatti hin jenne ragaadhaan alatti? Nyaachifnee nu nyaatte, si dhiibne rabbitti? Seenaa xureeffatteen tarree galte itti. Kanaaree gammachuun sabni sirraa eege, namaa fi qabeenya dachee ofii deegee, aarsaatti kafalee humna diinaa diigee, amaanaa sitti kenne ciniinee itti dhiigee, seenaa darbe faarsee diinni butee fiige. Naan galle takkumaa hirreegni hojjetame, ammas irra deebiin osoo ilaallame, yuunitiin gargarii walitti ida'amee firiin sirrii jiraa way tashallagame. Nama waraanamanni qoreen ijaaramee aannan dhiigan ta'u hammamis raafamee, baaduu badduu godhaa orfoon hargufamee, qocoo kormi qoceen qocaan badhaafame. Humnaan seelaa faaluu maaliif barbaadame? Seenaan gaafatamtu yoo deebiin argame. Barsiisaan herregaatuu deebii hin argatu, maxxantuu tokkoomsuuf kan waliin rakkatu,
mee waamaa gaafadha barsiisaa barsiisu yoo isiniin galleef hojiin haa garsiisu hunda waliin marquuf dhaloonni hin dhiisu. Abadan xaafiyyaan yoomis tokkoon taatu guddaan xiqqaa dhiyeessee amaneen jiraatu qabsaayuun dirqama hanga lubbuun baatu maqaaf kabaja ofii tasatti ormaan laatu. Takkaan waliin baqsuun akkanaan hin taatu maqaan gargar ta'ee akka waliin jiraatu seenaa hamaa haqee akka wal jaalatu kan yakka miidhamaa dhiifama haa gaafatu. Aanolee fi calanqoo haaluun immoo hin taatu faarfataan minilikii gumaa haa baafatu. Harmaaf harka muraa addunyaa yaadatu siidaa yakkamaadhaan keessaa haa kaatu. Kanaa baraa dubbiin kan dursuu qabaatu. Isin miila dhiisuu mataan eegaltanii foormulaa hin jirreen ida'amuu jettanii diinaan fira jechuu yoomiin jalqabdanii? Maal fannoo hojjettanii paartii jijjiirtanii eenyuun fayyaduudhaaf walitti hammaartanii? Hanga yoom jiraachuuf dhugaa awwaaltanii masoobii guuttachuuf masoof nulaattanii? Gaaffilee Oromoo qubaayyuu qabdanii? Hangamtu rakkise meeqanuu yaaltanii? Waa'ee Finfinneedhaa heera ilaaltanii? Siidaa goototaa hoo meeti kan dhaabdanii? Kanaa caaluu ajjeese dhuguma wallaaltanii? Moo diraamaa hojjechuuf lubbuun taphattanii? Karoora nu cabsuudhaa seeraan baafattanii? Sabboontota filuun of biraa nyaattanii? Mandiisa qabsoodhaa jawaarii waamtanii? Biyya haa ijaarru jechuun sossobdanii? Gurmuu ija addunyaa diinatti laattanii? Ofii tuffattamuuf saba tuffattanii? Kasaaraa guddichaaf saba saaxiltanii? Waaqaaf lafatti illee meemaaluma himtanii? Eenyu haa dorgomuuf filannoo jettanii? Abaa of kaafaa oo alarraan keettanii? Alagaa ol qabuun keessaa nu baaftanii? Tasuma dirqiidhaan ittiin fuuftanii? Hanga guyyaan gahuuf humnas ni qabdanii? Ormaa daboo ba'uuf saba waakkattanii? Balbii dhugaa jalaa hin baatan dhokattanii? Seenaan abaaramuuf yakkaan waamamtanii? Dhalootaaf barnoota ta'uuf qophooftanii? Waan gaarii qofaami seenaan kan galmeessu yakkis ni galmaa'a dhaloonni haa dheessu. Garaa dhaabbitamee gaarummaan hadheessu waadaa sabaa eeguuf akka of qopheessu. Dimokiraasii jettan siruma dagattanii? Tokkoo hin agarre waan duraan jettanii? Tasgabbii fideeree qarshiin jijjiirtanii akka babbareeduuf halluu nuu dibdanii? Dhamaanee rakkanne taanuu ol kaaftanii? Maqaa kaaniin sababaa uumtanii uummata nagayaatti waraana bobbaaftanii gujii wallaggaaf matakkal ni beektu waan gootanii? Tokkummaa sabichaa gargar facaaftanii? Gartuu cinaa tokkoo faayidaadhaan sobdanii kan beekkatee dide du'aaf qaadhimtanii? Ilmaan haadha tokkoo kan wal nyaachiftanii? Kanaa badhaadhinni kan hin badhaaftanii? Oromoof Oromummaa cabsuun awwaaltanii bara as eewwanii maaliin nu caaltanii? Diina ammayyaati tooftaan nu nyaattanii? Oromoon hin badu ofii baduuf qophooftanii? Oromoon hin badu baduuf raatooftanii? Waan taate dhageettee dhamaatuun dhamaraaftee dhadhaanni diimatee jette dhiiga dhangalaaftee dubbii qodaa beektu fayyadamtaa baaftee? Kennani rakkistuun jabaa fi dureessaa dinqumaa tuttuqtuu isa abbaa hiyyeessaa artistoota dhibaman ofii yaala geessa ilma keenya qajeelaa arjaa fi gameessa kabajatu malaanii dureeyyota keessa oo imminni saamtanii baaftanis biyya keessa ol bayenuuf ifee haqanuuf galmeessa ormi walii gala keenyanuu wal madeessa handhuuraa buqqaanee ormi boona keessa miidhamaa akka kanaa dirra lafaa keessa Oromoo qofan arge addunyaa tana keessa Waaqa abbaa dhugaa murtiin koottu keessa gowwaa of barsiisii diina dhayi keessa dhiigni ilmaan Oromoo ammaa isin balleessa. Oromoo ko qormaanni baay'achuun booda badhaafamuu fi dukkanni hammaachuun bari'eenuuf ifuu fi diinni si baay'achuun qabeenya waan qabduu fi tokkummaa cimsadhu qabsoo itti fufuu fi gurmuudhaan gad bayyi ofirraa afuu fi waliin hin oodinii diinotaaf malteeti achiinsi waraanuu qaawwa ofi banteeti amantiin kadhuunfaa ilaalchuma keeti oromummaan dhiigaa ati kooti anis keeti warri nyaattii barte kana banuu feeti hayyoota baafadhu harka diinotaati qaqqaalii sabichaa gibira kaffalaati ollaan kan birmatuuf abbaan iyyateeti ajjechaa fi hidhaa bartee duris keeti waanuma kee falmachuuf dhumtaa durirraati. Xumuraaf kaleessee gubata garaa keessaa madarii irraa ba'e ani utaa waayyuu keessaa Abdurrahmaan Haajii Kusaa barreessaaf walaleessaa adaraa Oromoo koo tokkummaa jabeessaa nageenyi haa turu mana keessan keessa.